Hi, akkam jirtu naguma keessanii dhaggeeffattoota kabajamtoota hiriyoota tiiktookii keessanii hundumti keessanuu nagaan kan koo kan waaqayyoo bakka jirutti simbira yaa ga'u isiniin jedha. Har'aa waan si fayyaduun qabadhee dhufe hamma dhumaatitti viidiyoo kiyya kana caqasaan isiniin jedha. Innis lakkoofsa dallaalaa eejensii Dubaay keessa kan jirudha. Isa nas gubbaatti barreesse kuni isa kanaan iimoo waasaappiidhaan bilbilaatii fi natsaadha kan si fudhatu jechuudha. Ijoolleen Beeruut keessa jirtanis gara Dubaay deemuuf bilbila kanaan bilbilaati gaafadhaan natsaa si fudhata. Itoophiyaadhas gara Dubaay innaa deemtu natsaa si fudhata jechuudha. Carraa kana itti fayyadamaa waan dhugaa irratti hundaa'ee waan na fayyadeen siniif dhiyeessaa jira jechuudha. Itoophiyaadha innaa deemtu dallaalli Itoophiyaa 30,000, 25,000, 45,000 birrii hamma kana hin jedhamne namarraa nyaata. Dubaay si erga jedheetis gara Joordaan si erga waan ta'eef soba dallaalli. Inni kun immoo kan si barbaachisu buukii kee kaastee erguufi qofa wasaappiidhaan yookiin iimoodhaan bilbila asirra jiru kanaan dawwalaatii fi haasofsiisadha. Sheer laayik gochuudhaanis immoo waan na gaafachuu barbaaddanis na gaafadhaadhaan siniin jedha. Yuutuubii kiyya irrattis lakkoofsota eejensii biyyoota hundaa lakkoofsa eejensii biyyoota hundaa poost godheen ture. Namuu galee itti fayyadamne kan rakkates ni gargaara. Sinin mirmatu jechuudha. Lakkoofsanis irra galaatii itti fayyadamaadha. Yuutuubii kiyyas tiiktookii kiyyas laayik laayik sheer koomantii gochuun na jajjabeessadha. Waan sin barbaachise koomantii jalatti na gaafadhaadha. Waan barbaaddan hundarrattuu waan naa danda'ame sin bira dhaabbachuuf yoomiyyuu duwwatti hin jedhu jechuudha. Innaa lakkoofsa asirra jiru kanaan iimoo yoo qabaatte yookiin wasaappii yookiin birrii keetti guuttee dawwaltee fi isa dallaalicha kana biiroo Dubaay keessa kan jiru jechuudha. Irratti bilbiltee gaafachuu hin dandeessaa. Itoophiyaadhas gara Dubaay innaa deemtu hamma birrii kee si'alaa dallaalli nyaatu san bilbila kanaan natsaa Itoophiyaadha gara Dubaay seenuu hin dandeessa. Carraa kana itti fayyadama waan dhugaa irratti jiruun sini dhiyeessaa jira jechuudha. Laayik godhaa hin shakkinaa. Koomentis waan barbaaddan na gaafadhaan siniin jedha. Yuutuubii kiyyallee galaatii laayikii sheerii godhaatii na jajjabeesse siniin jedha. Waan dhaggeeffattaniif guddaa galatoomaa sinan jaaladha sinan kabajaa. Lakkoofsa kanaan amma ati kan ilaalaa jirtu iimoo yookiin wasaappii keetirra galiitii gaafadhu. Baay baay.